Akkam jirtu kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota TikTok kiyya ani nagaa kooti galana Kiristoos haa ta'u. Mee akkam jirtu sin fayyuma keessanii na bira hundumtuu naguma galana Rabbiif haa ta'u. Har'a maal isiniin jechuu barbaade ijoolleewwan baay'inaan kaargoo ergitan jechuudha. Kaargoo jechuun qarshii keessan ji'a 2 ji'a 3 ji'a 4 yaa ta'u irratti baastanii ijoolleen ergitan. Kinoo amma yeroo darbe takka birrii waggaa 3 ta'an mi'a biteetu kaargoo erga jettee yeroo isheen haasoftuun dhaga'e jechuudha. Birriin waggaa 3 kun hojii akkamiin banuuf Itoophiyaa irratti? Meeshaan kun yeroo deemu cabuu danda'a. Wanti cabu jiraachuu danda'a. Qarshii yoo qabaattanii biyyatti galtan qarshii kamiyyuu qabaadhaa. Miini kamiyyuu biyya kamirraa kan gale istaandaardidhaan Itoophiyaa guutee jira jechuudha. Biyya keessanitti iyyuu bitachuu hin dandeessu. Wanni kamiyyuu jechuudha Itoophiyaa keessa guutee jira. Kanaafiyyuu sinumti qarshii harkatti qabadha. Qarshiidha akkasiin barbaachisu. Itoophiyaa gaafa geessan asii kootota walitti guurtanii birdi libsii koonfartii maalii ni nafu asii walitti guurtanii gaafa asii achi ergitan qarshii keessan ji'a 3 ji'a 4 akkasitti sin harkaa nyaataa gaafa Itoophiyaa galtan birrii kumni takkittiin iyyuu sin maratti jechuudha. Kuma takkitti waagaa akka qabdu hin beektu jechuudha. Gatii akka qabdu kanaafiyyuu kaargoo hin ergina. Amma mucayyoo wayii kiiloo 100 wanta ergitemu maal jedhanii asii asitti birrii 200 baastee asitti Itoophiyaatti birrii meeqa gaafatan baasuudha mi'a gumruukirraa birrii 100 ishii gaafatan. Waliigala birrii meeqa ta'e jechuudha birrii 150 jechuudha. Birrii 150 kun Itoophiyaa irratti saniinuu immoo viizitiidhaaf deemtee ishiin jechuudha. Viizitiidhaaf deemtee birrii 150 kisaartee as deebitee dhuftee immoo ganaa hojiidhuma madaamii dhuma wal fakkaataa sana hojjetti jechuudha. Mee ilaala kan yoommoo akkasiyyuu bakka dirqama kaargoo erguu qabna yoo jettan gaafa xumurtanii bakka waggaa keessan xumurtan mi'a tawassan isaa mi'a kinuu waanuma kotota waanuman taane walitti guurtanii qarshiidhuma kan sin kaffalchiisu odoon ta'een kiiloo takka birrii 80 birrii 70 kaffaluudhaan asitti Dubaay kanatti jechuudha feesisuudha. Viizitii gaafa deemtan kiiloo 50 ni eeyyamama. Kiiloo 10 harkatti kiiloo 43 shaantaa jajjabaan natti fakkaata. Kiiloo 23 fi 22 akkas jechuun dhagaye. Kana akkasitti fuutanii kiiloo 10 harkatti qabattanii galuu hin dandeessu. Maatii keessan laaltanii dhufuudha. Gaafa immoo bakka dirqamiin ergina jettan mi'a nagaa qabu isaa yoo ta'e bakka ani immoo sirumayyuu kaargoodhayyuu erguun maaliif barbaachisa? Yoo asii meeshaan madaamonni keessa sinii kennanii yookiin immoo ofiis yoo bitattan birrii isaaniitiin yoo sinii ergan ta'e ergadhaa. Isaan alatti garuu damooza ji'a 3 ji'a 4 akkasumas immoo waggaa 3 san bitan sin jira. Birriin kun hundi gaafa Itoophiyaa keessas sin barbaachisa yaa ijoollee. Birrii qabadhaa harka keessan irratti meeshaan kamiyyuu biyya kamirraayyuu kan gale guutee jira biyya keessa jechuudha. Peermuuziin jettumoo sahaniin jettumoo birciqqoon jettumoo maashinoonni elektirooniksiin adda addaa jettumoo wanni hundumtuu Itoophiyaa irra guutee jira. Sin bichaa qarshii qabadha. Maal Itoophiyaa keessa miin hin jiru? Simmiyu maasitti mana madaamiitti argitan ishee maasitti koo gizee bittu intini taaksii hin qabdu maal hin qabdu yeroo asitti bitan jechuudha. Isaan miin asitti rakkasa. Gaafa isin immoo birrii ji'a kan hundayyuu maaliif balleessuu isin irraa barbaachisa? Saniinuu warri maatii ilaaltaniitu deebitan. Kanaafiyyuu maal ijoollee kun immoo kafana waanuma akkasiitti erguyyuudha. Waanuma akkanatti kafanni biyya kanaatu kafana xaqamuu miti sila. Asii maqaadhaan maqaatu waamamu malee kafanni biyya kanaa kafanni takkittiin kan rabbooyyuu keessa hin jiru. Uffataaf beeruutitu caalandoom jechuudha. Kanaafiyyuu qarshii keessan harkatti qabadhaa. Qarshiitu sin fayyadaa. Gaafa biyya geessan wanni ittiin kaardii guuttattan birrii waggaa 3 mi'a kaargoo bitu uffataan ittiin miiccan kan gaazii maal jedhama Itoophiyaatti gaazii eenyutu fayyadama sijjamar foorni gaazii midhaan kana fuutanii kan deemtan yoo ta'e iyyuu foorniidhuma elektiriikii irree yoo ta'e asii galtanii takka jettanii jireenya jammartanii qarshii takkaan takka mi'a bittaniiti barukkoo kan Itoophiyaatti hojii soo jammartan takka ittanii ganaa lafaa kaataniiti kan hojii jammartan kanaafuu kotota kana hunda fuudhanii galu maaliif barbaachisa? Durree firiijii fa'aa warri ergatanii jiru televezyiinii waanuma adda addaa wanni ergatan hin jiru ijoolleen maaliif rakkasa ture dura. Kaargoo asii erguunis rakkasa
Itoophiyaattis gumrukii keessaa baasuudhaaf har'a amma garuu baay'ee qaala'ee jira. Amma kamicayyuun tun amma samuuna kanan dhaga'e 1,250 kaargoo irratti baaste. Ganaa deebitee dhufti 1,250 kun oduu akkaawuntii ishii irra taa'ee micoota na fayyada. Kanaafuu piliis dammaqaadha. Wanta gootan beekadha. Qarshii keessan harkatti qabadhaadha. Qarshii yoo qabaattan saayinaa warqiitu bitattanii irratti nyaachuu hin dandeessu. Guutuu Itoophiyaa keessa wanti dhabamu hin jiru. Baay'ee sin jaaladha. Tiktookii kiyya akkasumas fooloo gochuu maatii ta'uun hin raafatinaadha. Yuutuubii kiyya sabskiraayibii godhaadha. Guddaa sin galateeffadha. Nagaan na turadha. Nagaatti.